بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الأمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرجرتو جالتمتوتا في كبجمتوتا تسليماتو بنجنيكو كان كبجاس نفاتو نسرين جلا وبلون كياتك أبي قدا كباف كبا بحق جرتهم دتنجني ربي قدا سنفاتو ويانا رجو يا جماعتي جمعة مبارك بق ويا جماعة جالتما كبجما ويا راتن سنجه ربي انترتم لكيسانين كيس بركة كاو تربانينا نسيت سنالي بسنين جلا تاسي واي ويا جمعة كنا دبچون بربادا رجالان ويوتا ترباني كما كتيبيتا ربين كني سبحانه وتعالى تربان كيسا ويا تربا أمي ويوتا سن كيسا ويا جمعة الرجال جسي رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجالان ويا عدون كيسا باتي ويا جمعاتي ويا كنا كيسا أبان كني عدم أمامي ويوما كنا كيسا جنة السينسي فامي ويوما كنا كيسا أمس جنة كيسا بافامي guyyaa qiyaamaattis guyyuma kana keessa tahuuf taha jechuun nuuf himan sadarkaa guyyaa kanaatii fi suuraan quraanaa takka suuratul jumaa jechuun yaamamte guyyaa jumaa sayyida guyyaati guyyaa kana keessa musliimoonni torbaan guutuu waliin argin masjida rabbiitti walitti qabamanii salaata jumaa wajjin salaatii gammada ammallee guyyaan jumaa ciida torbaanii kan ummata musliimaati guyyaa jumaa kana keessa yeroo takka tan gabrichi isii keessa du'aa godhatee waan kadhatee rabbiirraa argatu jira yoo harama taate malee obboleewwan islaamaa walumaa galatti guyyaa jumaa sadarkaalee gurguddoo asii olitti dubbanni kanaaf ammallee kanneen hafan hedduudha qaba kanaaf guyyaa kana keessa akka rabbitti dhihaannee khayrii haa oomishannu nuti hundi haajaa qabna guyyaa kana keessa ibaadaa salaata zikrii du'aa sadaqaa fi akkasuma ibaadaalee biraa heddummeessuun khayrii guyyaan kun qabu irraa qooda haa fudhannu rabbi warra guyyaa kana keessa isa kadhatee milkaa irra nu haa taasisu rabbiin yaadaa fi muraada keenya nuuf haa guutu salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu like share subscribe gochuun dagatina Allah ይዛኩም ወንድሞቼ ያጣኋቸው እንደወጡ ለቀሩት ከቤታቸው አይረሳ